Hordoftoota Caalaalee Waamicha Qubee akkam jirtu? Nagaa keessanii. Egaa ani nagaa kootii. Egaa akkuma yeroo darbee isin beeksisee barnoota Afaan Oromoo Caalaalee kanarratti akka walii wajjin barannu isinitti himee ture. Egaa kutaalee darban keessatti maal maal akka barannu isinitti himee, akkasumas immoo barumsa keenya kutaa tokkoffaa fi lammaffaa jalqabnee turre. Kutaa tokkoffaa fi lammaffaa keessatti qubeelee gurguddaa qeenxee Afaan Oromoo akkaataa itti sagaleessinuu fi akkaataa itti barreessinu walii wajjin ilaallee turre. Har'a immoo itti fufnee qubeelee Afaan Oromoo gurguddaa fi xixiqqaa qeenxee wal bira qabnee ilaalla jechuudha. Egaa qubeelee gurguddaa yeroo darbe ilaallerra, xixiqqaan isaa immoo maal fakkaata kan jedhu walii wajjin ilaalla. Akkasumas immoo itti fufnee qubeelee xixiqqaa Afaan Oromoo kan akkamitti akka barreessan yookiin harka keenyan akkamitti bocuu akka dandeenye walii wajjin ilaalla jechuudha. Kanaaf na duukaa buu isiniin jechuun jaalladha. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan, namoonni har'a gara chaanaalii keenyaatti dabalamtan immoo chaanaalii keenya sabiskiraayib, laayik gochuu hin dagatina. Akkasumas immoo caccabuu qubee Afaan Oromoo oolchuudhaaf waliin waliin taanee Afaan Oromoo ni baranna, barannee caccabuu qubee ni ooshinaa, hiriyoota keessan immoo affeeraa, waliin taanee afaan keenya guddisna. Tole, qubeelee kanneen suuta jedheen sagaleessaa warri qubee bartan na hordofaa isiniin jechuun barbaada. Egaa osoo sagaleessin duraa qubee kana keessatti inni gara harka bitaatiin barraa'e qubee guddaadha. Akkuma gara duraa ilaallee inni gara harka bitaatiin barraa'e immoo mirgaatti barraa'e immoo qubee xiqqaadha jechuudha. Egaa kun qubee guddaa, inni gara harka mirgaa jiru kun immoo qubee xiqqaadha jechuudha. Kanaaf isaan lachuu sagaluma tokko na sagaleessa maaliif guddaa fi xiqqaa haa jedhaman malee sagaleen isaanii tokkumaa jechuudha. Tole, nan jalqaba. Aa, baa, caa, daa, ee, faa, gaa, haa, ii, jaa, kaa, laa, maa, naa, oo, haa, qaa, raa, saa, taa, uu, vaa, waa, taa, yaa, zaa. Isheen kun qubee hudhaati. Egaa hudhaan guddaa fi xiqqaan qabdu kutuma tokkoon barreeffamti. Egaa isaan kunneen qubeelee gurguddaa fi xixiqqaa Afaan Oromoo jedhamu. Akkuma dura jedhee qubeen inni gara harka bitaatiin barraa'e qubee guddaa, inni gara harka mirgaatiin barreeffame qubee xiqqaadha. Egaa ittaan suuraan immoo akkaataa itti qubeelee Afaan Oromoo xixiqqaa bocuu dandeenyu walii wajjin ilaallaa ittaanee isiniif dhiyaata. Tole, itti fufuudhaan immoo akkaataa itti qubeelee kana bocan yookiin harka keenyan barreessuu dandeenyuun isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa akka irra deebii isiniif ta'uuf qubeelee gurguddaa barreessin, xiqqaa isaallee maddi isaatti barreessa jechuudha. Irra deebii akkasiniif ta'uuf yeroo darbe qubee gurguddaa ilaallera waan ta'eef. Kanaaf na duukaa bu'aa hordofaa sagaleessatan barreessa. A xiqqaan akkanatti barraa yookiin hira tokko tokko akkanatti barreessuu dandeenya. Kanaafuu isuma kana yoo fayyadamtan rakkina qabu jechuudha. Inni biraa baa guddaa, baa xiqqaan akkanatti barreeffama. Caa guddaa, caa xiqqaa. Daa guddaa,
xiqqaa. ee guddaa ee xiqqaa. faa guddaa faa xiqqaa. gaa guddaa gaa xiqqaa. haa guddaa haa xiqqaa. ii guddaa ii xiqqaa. jaa guddaa jaa xiqqaa. kaa guddaa kaa xiqqaa. laa guddaa laa xiqqaa. maa guddaa maa xiqqaa. naa guddaa naa xiqqaa. oo guddaa oo xiqqaa. paa guddaa paa xiqqaa. qaa guddaa qaa xiqqaa. raa guddaa raa xiqqaa. saa guddaa saa xiqqaa. taa guddaa taa xiqqaa. uu guddaa uu xiqqaa. vaa guddaa vaa xiqqaa. waa guddaa waa xiqqaa. yaa guddaa yaa xiqqaa. xaa guddaa xaa xiqqaa. zaa guddaa zaa xiqqaa. isheenumaan hudhaa taatee jechuudha. hudhaan guddaa fi xiqqaa hin qabdu jechuudha. egaa isheen waluma fakkaatti. egaa qubeeleen kunniin gurguddaa fi xixiqqaa wal biratti barreessee isinitti agarsiiseera. egaa hin mul'ata jedhee tayyaadha. egaa hamma danda'ameen guddisee barreessera jedhee tayyaadha. egaa akka kanatti namoonni qubee bartan shaakalaa isiniin jechuun barbaadaa. barumsa biraatiin hamma walitti deemitti nagaatti nu tura. barumsi keenya irraa kana fakkaata. chaanaalii keenya namoonni haratatan chaanaalii keenya sabiskiraayib laayik godhaa. yoo nama biraattis hin tole hin gargaara jettan immoo sheer godhaasin jechuun jaaladhaa. yeroo gaarii.